Oya harka funeda wo totam na gefe totake nyakun media kesan kankenshow pachasa pachasa gelgela kesa saiti sadi haga sa sadi daqiqa afurtamatti fodda television FIB tin kan dawatten radebin sambadura genamagana saiti sharif haga sa shanif daqiqa afurtamatti kan raisidif debu kan hunduman yo isin jala milikes tora youtube kankenshow kan dawatten saganta gingil chati gingil chanke nya harra marsa ku da sadaffa da saganta gu ya harra qabate kan sinif diate journal tich kesan kun katalen haftamu lamut kanen saganta ke nya tora youtube ti nu dawatten youtube channel ke nya subscribe pi gochun haga qumro saganta ke nya nu walin turan afera ken yero hundat ayan norbo itichani tota da gefe tota kenya saganta kenya kuta kula lamma fator bandar besinif qabadde du fake setti wa mi chesinif gudenture waye qabsa oromo jalle batte urgesa mana hida rabani yero amma hala amma taran dukubsetani hospital ke sejuru hawasi kenya dirmadda fi jenne baka county sane sini mattansine akasumas gofandi maqa hayyu oromo doctor solomon angashetim banamejira wandande san ke setti nu qobsa sini jenne jira namoni ammona gumache goda jirta marake serif kabajaf ulfina gudda isinif qamna namonni ammonan gumachin yojirtan gofandin kun torbanto kof ittifobawante evi wan qabdan kesebu safi qabsawon kenya bayen ukuba walfakkatan qababani juro yero amati gavasan mane hidarra baanifis isanifis dirmachuf of opesas ninjena baye galatoma ulfada gumache goda jirtan hundaf galanni kesan bilisumma tawonjer barri hagin gilchu tota da gebe tota kenya saganta kenya torban torbanin darbu wagalla man darbe kana sponsor gochun kanu cina da bata jiran gobana and the associate gorsa sera barbadu dimma sera kabdu mutanno gabbata wogota kuda sagali olive horannen oggas tajajullu gammachun kenya guddada gobana and the associate bala konkolata bala tiyara dimma yakka imma immigration imma mati dabalate dimmota sera kamurati tajajilani kennina wajir kenya ni mummen saint paul minnesota da tesson 2147 university avenue west suite 117 saint paul minnesota wajir kenya sedeme valentine 15720 Brixham Hill Avenue, Suite 300, Charlotte, North Carolina, 28277 Drutis Kota, Tajajla Sinif Kennuf Opida, Tajajla Siranut Kennuf, Mamilton Kenya, Ragada, Lakov Civil Villa, 1888, Gobana 5, Lokanamo, 1888, 4623625 gobana and associates saganta kenya gingil chatter banter banin darbu sponsor gochu kesenif kabajaf ulfina gudda isinif qamna hawasni kenya biya america magala fetan state fetan kesajiratten immasera yo qabatten gorsa sera yo barbadden watto kitin ipatna gobana and associates mutanno wagga kuna sagali ol kan qabu balbalisa yero hunduma baname isinega afan kesenin tajajil agartu immasera kami fi yo gobana and associates ti bilbila lakofsi bilbila sani tokko sadde gobana 5 yokis tokko sadde afurja alaba so domija adi demission bala kun kolata bala tiyara imma mati imma immigration imma yakka kame fi yu gobana and associate baratu gingilcha dawo totap da gefe tota kenya saganta kenya gingilcha sponsor kaba jalan mafa samuel branu Warrigun! Hey! Warrigun! Honorra! Mana bitachuuf yookaan gurguruuf yaada qabdu yookaan mana bituun bu'aa argachuu ni barbaaddu yoo yeroo jalqabaaf kan bitattanis ta'e yookaan manuma qabdan gara guddaatti yookaan xiqqaatti jijjiirrachuu feetan gartuun Saamu'eel Birhaanuu Integrity Reality isin gargaaruu danda'u. Lakkoofsa bilbilaa 7674 8362 irratti bilbiluun quunnamuu dandeessu.
Samuel Brahanu, Integrity, Reality. Samuel Brahanu sagantake nya guyara sponsor gochu keti baye sigalate fanna horribly ulfadu hawasni ke nya magala Minneapolis St. Paul bakafe tanjirata manabitu yoberbadden gorsa yoberbadden wato kiti di patina kops bilbila torba jasadi torba afur afur sadetami sadi jatami lam Samuel Brahanu tikalu goda barri hagin gilchu dawo tota da gefa tota kenya sagantan kenya gingilcha torban torbanin tora facebook youtube in kanisim brago ga kuma bekamu namota qapsoda ndeman activistota kenya hayota kenya artistota kenya warrabiye bulchanis hingingilchina naminut lagan to kittirin jiru ega baye sani biye ke sawrajiran kana video sani finne radubanna amma mo bi fahararan namota biye ala ke sajiran interneti accessi qaban networking isane jiwol nu qunam ti salpat argachu dandeñu harra argaden isini gingilcha harra dargagesa oromoto ko rasta oromoto ko kis hayu oromoto ko nitinif qaba docteur eno gabbisa jiwol gingilchu demna docteur eno gabbisa aferran gingilcha si gode simatte asit gingilfamu daf qopi tawketi baye sigalate fada docteur bagana ganufte galato mi apta ega yero lamasadi qanqe shawti siwame gafif debisi goden jira sun kankanan dura inamma kun adda harra singilchu fandema yeron wan singilchu jedu sanaratti qoppa ture jelqaba wantin argadde video sirba tokon argadde sirba galana garumati ni si issue bisajiru sidwa meti professor skel gabbisa si ojin shubisu shubisa ke sandwa ton tane matadureen achiratti barre fame gallakfametu ijolle no bogabisa malta adi yete professor skel gabbisa doctor eno gabbisa akasmas alula gabbisa nu shubisa jidu jada megalakfame manni guyasum gamachu saganta male ture shubisi ke sansuni islamandu watu worati grai giddu targame jira guya lolli motuma bilsignatin ummata tigrai fi ummato etiopia ratti baname yadinno wagga tokofati sanaftu ani fi professor skel gabbisa na afiramne gara Washington DC ti hermanna gone atratti saganta dadda ture professor skel gabbisa waraqa qoranno diese wa e lolage gefa majru lalse lolikun bifatami qaba enyuf enyutu wallulajra ka umsulola kana malu dakanjru ratti e waraqa diese anesmo sanuma hermachu fan deme achratti saganta erbata ture saganta erbata ratti sirbota dadda ture achratti sirbi galana garoma baname so sanin shubisne chura video to kon si tabachis akuman silajere na mota biya ke sejiran do dadda jirani wan santa dan durasanin fide churatin rahasa amma garu anamiti kan rahasa usumatu rahasa me video kana wale nda wanna yadatte ote kan maketi activiston yo kan ayon noromo civil da fiyo ka wiyane da garu kan jira nope guman noromo yo kan activiston noromo fayon noromo as far as I know qabso sabaf sablamota kan daggare da male qabso tplf inti tplf fifi akajarama yatkot ummani tigray addadde goni lalu dandon rajir TPLF fi ummata tigray akamittin addan basu dandenya yero baye addanin banu jedu isam matansani walla majira tokofa lolli kan lafsame ummata tigray ummata oromo ratisi TPLF yokan kan due yokan kan jefame ugunto ta siyasa TPLF enti qote bula ummata tigray akkuma oromo kami nama dalagate bulutu ajjefame umara jira so lolli kun lola TPLF ratti banamete lola saba tigray ratti banameda tokko lama famo filanno wagala madura tigray ke gefame ratti filanno kun gutumma gututti filanno demokratawada jechun nurakisu danda garu ummanni nanno tigray
persenti segel tamisa det motumma kenya mirga kenya nuf kabachisa nanno kenya biya kenya defend nuf goda jirani kan san flatan hoggan tota tplf so as a rat wanti e sarata kana kasdu badde yare dugaru dubbinan dubbadde sun hagarat dubbi duga qabeessa fi dubbi hada qabeessa defending ora defendi gochu ke mit doctor gafiki yetu akkamittin tplf fi ummata tigray addamba su dandeenya akuma mamma maqadabul summa oromotin oromo ba yeta jeva matur har as kana kee sajira addamba su indanda mo da oromo da faddabul summa oromo akuma kana tplf sis ummata tigray akkamittin addamba sin tisano danimba no jirani jarrikun tokuma tilalamu igafiki sekan jal qabarratti yero anuansa na dubbadde of course garagaru maguddatujir ummata tigray fi ogantota tplf do garagaru maguddatujir yero lolli ratti labsamu garu kan ummata kana lola kana ra bararu daf kan finfinne ke saqabenya isani biya alati juruf jirenya san isani bosanatti kan debian worro ogantota tplf TPLF ita ujintaran haga arati rakko fi ajjecha darara TPLF. Ummata oromo rakaye, namni halu njuru, namni sobu njuru, sena ke sati barrefame kallafa kaya mukabula. Kana gafa jen TPLF if ummata tigrayin addabas na gafa jen, jal kawarati yero lollikun egalu daan dura hala ture rati, ummana tigray TPLF fi olin jiraf njurun gafi addabratur. gafa lolli kun labsamu garu innu mayyu wanti ummanni ubachu qabu lola kana labsudan motumman bilsigna ummata tigray kan tplf in dagger ummata tigray kan tplf wolin hariron qamne ofitti kasudan daggertota tplf kasantan tplf woli walitti makamani lolichi lola ummata wal waransa ummata akato kan gode lola kanada jalqaba kan nuti dubbacha turre barakuma kullu lamaf saddet yero abi angot ufe yero abi biyala fa gomse nunis gomse hunduma gomse tplf wogar demi torba derbe kisatti rakkoda turre biye kana kisatti doctor indebina chitti bakatti sana snaqabi gafilenki yamma wana mas gaggafa dunduman qaba gara bodatti wante nade bista malif yo amma najala tumurte sagantan kosum ratti tumura ma wante evi short gafi gade debitu gaggababdu du wan sirra barbada wanan sigafa darat video kanan si tabachi sa doctor hoggantota oromo amma olba anijran kanatti sabab sablamina dabra ke sumatti habashan wayane public trust if confidence in hoggantota ango rajrani fi ummata giddu akkabadu full time job yego dani hojichaju isa kan ratti oromo wan demeqnetin fakkatu ogganota ma angorra jiran kana oromo biratti akkasan dageetti dabane fakkasan jibbamane fakkasan infurotamne fi tplf fi abashonne full time ratti ojjechajirunu njette yero kananu njette yero biya galte barakuma la mafkuda saddet kesenatti fakkata achies debitemu video tokkon si tabachisa why picture ke tokko picture mallazenaawi uffata sinjirani kana andura gingilcharatta seera sana walqabsisani achiratti gaafif debeti omenni o jingo teratti mo akkanana jette warra kana lamman walcina qamne na debista har abi kan of qulqullesuf jech lolat sen kales waggari demi torbagutu abbadu la gamadafati wujin baaca da balefati wujin warra oromo fitsi satu sila kumantuke TPLF in qobatti addabaste lolu barbaade yote dogoggor ofra e galutu rajr yak grave violation of human rights in kan qaqqabe oromia ke ifet kan opinion qaqqab sister kunimmo abiyi farra jalqab tayye fa kan hise dur bar tayye fa mayatron kan hise intelligence irate gezatur abiyi fa har agaru qofat akkawan wayanen yokan tplf biye sana balle iste qofagoni tplf in qobat basun gafi jalagach
Bara kumpul lah maafku. Rasanya tak kumpul. Sila sihir. Gafah biji tinggal te. Ogganonnya anggora jiran kunet te. Rasa nanti kan. Doktor abiji fa bolam mama agar sahwar. Ummat orang mau berita kasar nagi tinar ganne. Full time ikan rato jicajuru. TPLF te. Amma mau aceh debite. Doktor abiji fa TPLF ojino jicaturan isani adam basne inilah lujette. Jirama waggala makana kesatti. Yada wala ulama tu jira kan rata kat ibsan nula tumbarbad. Akamitu wala. Durani. Ogganoonni Oromoo kana akka isaan jibbaman kan godhaa jiru TPLF Oromoon immoo kan irratti hin dammaqne ogganoota keessan jabeeffadhaa waan jechaa jirtu fakkaata. Amma immoo deebistee jarumti kun immoo TPLF wajjin hojjechaa turanii TPLF qofaatti achi baasanii cubbamaa fakkeessuudhaaf deemu isaanis TPLF wajjin tokkoon hin jette. Duraan akkas nuun hin jenne egaa. Bara 2018 yeroo Oromo protesti bodde jijjira midufe. Gareen jijjirama kan lammaaf keessaa qabu abiyyiin kan dabalatu. Akkasumas immoo namoota oromummaatti dhaga'amu kan of keessaa qabu dhuguma. Oromo gaaffii oromoon qabu gar tokkotti gara fuulduraatti ceesisuu danda'u advaansi gochuu danda'u. Ummata oromoo duwwaas immoo otuu hin taane ummanni oromoo duwwaan deebii argatee nagaa argatee sabni biraan nagaa yoon arganne biyyi sun nagaan argattu. Kanaaf garee kana garee jiru kana haala ittiin gareen kun jabaatee dhuguma oromummaa irratti dhaabbate oromummaa irratti hundaa'e gaaffiin ummata oromoo gaaffii salphaadha ture lakkaa'amee kan lafa jiru waan kanaan dura dhabe adeemsa dimokiraasii irratti hundaa'e akka argatuuf kan gaafatame kan barbaadame kan qeerroon kuma hedduun itti dhume kan namni miila itti cite haga tokko deebii argamsiisuu danda'u. Kanaaf garee kana fuulduratti haa dhiibnu. Gareen adda biraas bakka adda addaatii diyaasporaa irraa kan deebi'ee Asmaraa irraa kan dhufe haala ittiin hundumtuu roolii isaa itti taphachuu danda'u irratti rule of the game design ya goonu. Kanaaf immoo wanti yeroo ammaatti lafa jiru humni lafa jiru humna OPDO of haaressuu barbaadde qofaatu. OPDO waggaa 27 ajjeesaa baateetti deebinee aangoo sana legitimize gochuu yookaan aangoo sanaaf beekamtii kennuun namni gareen garbaan dogoradha jechuu danda'a. Haa ta'uuti garuu wanti lafa ture yeroo sanatti biirookiraasii lafa ture sanadha. So akka nutti fakkaatetti akka qorannoo keenyaatti waan abiyyi yeroo sana afaan mi'eeffate afaan dadhaa dibatee wanta inni dubbachaa ture irraa kan nuyi hubanne namni kun nama dhuguma dhugaatti fooyya'iinsa siyaasaa fooyya'iinsa mirga namummaa nama barbaadudha kan jedhu namni hin amanne jira. Waraanni bilisummaa Oromoo hoggantoonni adda bilisummaa Oromoo Izeeman maaloon bakka adda addaati hundumtuu kan biyyatti yaa'ee galeef abdiitu jira jedhameeti mi abdii kana haa jajjabeessinu. Abdii kana jajjabeessuu keessatti hogganni yeroo sana lafa ture hawaasaan gaaffii Oromoo akka deebisuuf ummanni Oromoos carraa dabalataa waan kenneef hariiroon ummataa fi hoggantoota sana gidduu jiru haa cimuu hariiroon tiim lammaa jechuun yeroo sana abiyyiin kan dabalatu ummata Oromoo gidduu yoo jiraate check and balanceetu jiraata. Gaaffiin ummata Oromoo gaaffiin nageenya gaaffiin biyya ofii of bulchuu gaaffiin Finfinnee irratti gaaffiin dargaggoon Oromoo hojii argachuu jireenya jiruu madaalawaa ta'e jiraachuu deebi'uudha danda'a yoo ummataa fi mootummaa gidduu hariiroon check and balanceen hariiroon wal qixa ta'e yoo jiraate. Kun rakkoon turre. San booda maalidha kan hubanne? Abiyyi Ahmed suuta bilisqinnaa ijaaruudhaan lammaa kan at least gooftaan keenya ummata keenya kan jedhe of keessaa dhee baasuudhaan jalqabarratti Nobel Peace Prize argate yookaan badhaasa Nobelii nageenyaa argate faranjii Awurooppaa goomse White House goomse addunyaa hundumaa goomse hunduma keenya goomse
gowummaani yeroo sana wallaalu marraa kan dhufe miti. Namni fooyya'iinsa guddaadhaaf eebotee jira. Waggaa 27 guutuu saamamaa, ajjeefamaa, hidhamaa, uummata dhufetu waan xiqqoo tokko yoo agarsiiste, fooyya'iinsa xiqqoo tokko yoo agarsiiste, sana harka bal'isee uummata fudhatudha. Hundi keenya sana keessaadha kan dhufaas jiru. Sanarraa ka'uudhaan uummataaf hoggansa yeroo sana ture. Laa asirratti yaadadhu. Maalif akkana akkas jedhe? Oromoodhaa fi hoggantoota Oromoo keessaa ba'an gidduu hariiroon akka hin jiraanne yoomiyyuu taanaan hin barbaadamu. Sirni mootummaa Itoophiyaa yookaan immoo aayidiyooloojiin Itoophiyaa kan inni hundaa'e hoggantoota isaatii fi hoggantootaaf uummata gidduu garagarummaa guddaa uumuudhaan. Mee Abiyyiif Lammaas keessaa baasi. Uummata Oromoo kan bakka bu'uu danda'u Jaarmaayaa tokko. Jechuun Jaarmaayaa uummanni Oromoo jaallatu tokko asafinnu. Adda Bilisummaa Oromoo jedhi yookaan immoo Kaafaa'o jedhi. Aayidiyaalii jarreen kana lachan fudhannee ilaallu. Bor osoo waraanni Bilisummaa Oromootiif Adda Bilisummaa Oromoo aangoo Oromiyaarra jiru qabaate hoggantoota sana gidduudhaa fi hoggantootaa fi uummata Oromoo gidduu hariiroon gaariin akka hin jiraanneef yoomiyyuu taanaan diinni ni hojjeta. Kan Oppiidiyoo dhiisiti. Oppiidiyoon musulmayyuu dhiiga Oromoo kan harkarraa qabdu. Ajjeechaan uummata Oromoo meeqa kan harka Oppiidiyoo irra jiru? Sosalphaadha ture adda baasuma. Isa kanadha kan nuyi waataa turre, kan nuyi iyyaa turre. Isin uummata Oromoo, gaaffii uummata Oromoo akka deebi'uuf yaalii gochuudha. Destineeshiniin keessan yookaan immoo bakki isin deemuu qabdan elektiraal dimokiraasii fiduu yookaan ce'umsi kun bakki inni itti dhaqee dhaabbatu filannoon dimokiraatawaa ta'e haga tokko geggeeffame dhaabbileen siyaasaa Oromoo kan biyya alaa fi biyya keessaa turan walitti qindaa'anii uummataan filatamanii waliin immoo eliit baargeen yookaan waliigaltee hayyootaa fi hoggantoota Oromoo gidduutti uumame aangoo akka federaalaatii fi akka Oromiyaatti walii firanii biyya sana keessatti roolii dimokiraasii Oromoon qabu, roolii siyaasaa, shoora siyaasaa Oromoon qabu, haala ga'umsa qabu, haala mirga saboota biraa deebisuu danda'uun akka isaan baatanidha kan pushii gochaa ture. Kana iyyaadha baane waggaa lama waggaa sadii guutuu. Dhumarratti wanti nuti hubanne aangootti gaafa dhufu Abiy maqaa Oromootiin daldale, qeerroo Oromootiin daldale, maqaa qeerroo Oromoo dhiiga ilmaan Oromootiin daldale, inni garuu kaayyoo biraa qaba ture. Warra Amaaraa waliin, warra Nafxanyaa waliin waliigaltee dhokataa konspiraasii mataa isaanii uummatanii uummata Tigraayin dugugaa sanyii irratti geggeessu, Tigraayin morma irraa kutanii dadhabsiisanii aangoo giddu galeessaa jabeeffachuu, akkasumas immoo Oromiyaa keessatti waaltaa raggat jedhanii kan isaan waaman ilaalcha gaaffii siyaasaa abbaa biyyummaa Oromoon qabu akka ekstiriimistii yookaan immoo akka finxaaleeyyiitti lafa kaa'aniitu mul'ata Itoophiyaa isa isaan barbaadan, isa dur bara mangistuu Haayile Maariyaam ture sana gadi dhaabuudha. So asirratti wantootti si dabaluun irra jiru. Abiy akka inni saksesfuulii ta'uufi namni hin barbaanne namni tokko harkaa ol kaasu. Abiy yoo saksesfuul ta'e, Abiy yoo galma ga'e uummanni Oromoo galma ga'a. Sabni biraanis sabni Amaaraas gaaffii inni qabu bakka ga'uu danda'a. Namni biyya sana keessatti Oromoodhaan jaallatame, Amaaraan jaallatame, Tigireedhaan jaallatame, hundumaatiin namni jaallatame tokko namni nuti beennu biyya sana keessatti eenyu? Abiy Ahmediin turre waggaa jalqaba irratti yeroo hanimuunii sana. Isa dura tarii namni Amaaraanis Oromoodhaanis walqixa hogganni tokko hogganni siyaasaa walqixa Amaaraanis Oromoodhaanis namni harki rukutameef tokko Baqqalee Garbaa ture. Yeroo Baqqalee Garbaa manaa ture bara wayyaane Gondariif Gojjamirraa Oromoo dam eenyaa damnu? Obbo Baqqalee Garbaa eenyaa mariin hojjechaa turre Gondarii irratti? Abiyyiin dura namni carraa guddaa qabu ture tokko Baqqalee Garbaa ture. Seenaa biyya Itoophiyaa keessatti
kan oromo dan jallatam amara ni jibba kan amara dan jallatam oromo dan jibba yero jal qabati fe na kes tigaru jal qaba bakale gar batre kan walqita oromo dan is jallatame amara nis fudatum legitimacy kan argate sambode duf abi duf okay lamma irafan so kun asseti gudda biye sana keset ummanni oromo tif ummanni amara historical animosity yokanimmo waljibbin sa gudda tu jira sena mata sa kan qab waljibbin su kun tfufun qab so isa kana aftu njerjeru doko gafile ma gafilen qaqabu rattitu tiye fanne bareda na tfakata ma fi os background isi kanu na rajra ka taraga so kanaf namni kun yo jejjere fane nagada argata umanni oromo umanni amaras nagada barba namti at the end of the day barakeñ umri gutu namlo lajratu njuru so isa kanaf yero sana kan dubbe waggata ko gala boda garu suuta suuta gafa argada dufnu umarratti filannon darbe april 2020 yo kan mo waggala madur filannon gafa darbu filannon darbun it's okay rakkon ka corona to jira biyo dumati filannon darba jira akatti filannon darbu ratti garu qoranno mata sadando hojjennetu esne jarma und mahalar machse civil society yo kan mo mitimotumma haler machse mari atame kun imma biyo le samante imma bilsigna yo kan mo imma motumma duwa mit imma biyo le sati akastin darbu qaba jenne qoranno gaara esne arra asratu wan baye dubachun barbaachis qoranno sanad esne qamolen yare san esne esne ke sa tokko oromo lawyers association ida tore yare tayote tv ratti constitutional inquiry yokarimmo falmi hera ratti wa iflano de basudotti ya hadisun qoranno kan hojjete kan es akatti flano ratti maringe gefam ratti oge sota sera oromo tore proposal in kaniyata proposal oge sota sera oromo esan maazash nafi bra tergametchu maazash nafi esakr fe proposal in kunin bektu oge sota sera oromo imma kan ratti sagale dege dage su hin qabani kundubbi ethniki yokal modu bi tribal limitijet yaad chigaru oge sera oromo braru jenna hay imuma ummanni oromo dimuma oge sonni oromo e sanirratti devineenu tumti akkanirmanif orkatam nayi so astrati why abiyi mormu why bilsignati mormu why yaad kasin turre yero flanno yero corona ke segeffamun rakisatu achiratti garu ummanni hamariatu jarmayolen siyasa mariatani wolin hadabarsan herrimo kanajda marin heramo ogesutan hagegefa kanjiru proposali kulkulun kopaye ogesut sira oromo radiate umaratti garu ogesun sira oromo biye keses kanjiran biye las kanjiran irra orkataman so wantim tibare umaratti jechuda sanboda lolli dufe lola kanratti wan barbadia to umanni oromo ummatati graya nu fulloli jenne TP ummatati graya isi TPLF ni yu nu lolli jenne TPLF fifi TPLF walin warra ummata oromo rat ajjecha dararage gisatron gama seerati qoranno seerage gefame murtin haqa kenamu daqaba namoni dararaman matin baratodni kasa seerange bara abi kaninna ngot fe april sadi kumala mafko sadit ji asadi boda wantini dubanne tokko eum sikun foye in sikun yo ummata tigray fi hoggantota tplf yo ina amman esu in gaamun kun salpa amiti dubbiic madakun ummata tigray fi hoggantota tplf ofra arite ofra ibde ummisa esage nem bakamajur bilieni meqatbe so isa kanada kanu watwata tor yero ratun dae bakkarattun da'e jalqabaratti abiyi fumato romo giddu
yokani mo motummaaf ummata oromo giddu garagarummaa nakka jiraatuuf gari addaatu jechaa jiran nujenne dhugaadha ture jalqaba sanarratti kanaaf garagarummaa hin uumamuun qabu sambooda immoo rakkoon kun gaafa uumamu dhugaa jiru dubbachuun dirqama achirraa dhamaddaa jechuudha yaa galatoomi doktor daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya egaa akkuman silas hin beeksise gingilchaan har'a qaamaan asitti ayyuu oromoo tokko doktor enookiin hojiin wal gingilchaa jirra doktor egaa gaaffileen si gaggaafadhu tutuutti gaggabaabaatti naa deddeebisaa deemte waan baay'ee waan irraa haasofnu qabna yeroo jalqabaa sana egaa bara 2018 namni doktora biyyiin deeggarin hin jiru dhaabni hin deeggarin hin jiru jedhameedha. Waraanni bilisummaa Oromoo garuu gareen qofaatti nuti biyyatti hin gallu jijjiiramni ammaa kun jijjiirama hundee miti sirnichi jijjiiramuu qaba namni jijjiiramuu miti jedhanis warri dudduubatti hafantu jira kana dagachuu hin qabnu. Jaalamarroon illee hogganni waraanni bilisummaa Oromoo yeroo sana uummanni Oromoo yoo bilisummaa jibbe ani muka biyya kootiin bilisoomsan galuu jedheetu ciccee itti hafe wanta kana jechuudha. Akkas hin jenne. Uummanni Oromoo yoo bilisummaa jibbe. Bineensa biyya kootiin bilisoomsa'anii jedhe jaalamarroon. Sana jedhe garuu kan jechuun lola dhaabee magaalaatti ol hin deebi'uun jenne marroon. Marroon wanti inni jedhe yoo akka loli dhaabbatu barbaaddan qaamni sadaffaan bakka jirutti mari'annee dubbannee meeshaa lafa keenyaa jedhe malee umurii kiyya guutuu lolaa waraanaan jiraadhaan jenne. Sanarraa mata duree kiyya miti sanarraallee haasa'uuf miti har'a wantiin irratti xiyyeeffadhu waama yeroo sana haasofte irratti. Yeroo baay'ee waan namni haasa'an hin fidee irraa haasa'a. Ani garuu irraa naasa warra carraawwan sii kennaa atumti uummatatti haasa'i. Kanaafan keessa galeellee si jeequu hin barbaanne yaada keessa dhaabuu hin barbaadu yoo nu gaggabaabbachaa deeme waan baay'ee jira wanta irraa dubbannu. Viidiyoo biraan si dhaggeeffachiisa doktor. Muummichi ministeeraa achii dhabsiisuun uummanni Oromoo muummichi ministeeraa kanarratti kaka'ee achii kaasuun Oromoo achirraa dhabsiisuudha. Tokko jedhe. Muummichi ministeeraa. Uummata Oromootiif liyaabilitii tun taane asseetiidha. Asseetiin ati har'a qabdu yeroo gabaabaa keessatti benefitii siif fiduu dhiisuu danda'a. Faayidaa yeroo gabaabaa siif fiduu dhiisuu danda'a. In a long term garuu asseetii guddaadha. Yeroo darbe egaa paarlaamaa keessatti Dr. Abiyyiinis ani uummata Oromoo bakka bu'een as jira miti ani uummata gommaan bakka bu'een hin jiran. Dr. Ati immoo kanaan dura Dr. Abiyyiin bakka sana kan jiraatu Dr. Abiyyi achii dhabamsiisuun Oromoo achii dhabamsiisuudha jettee har'a immoo nama Dr. Abiyyii fuuldura dhaabbachaa jiru keessaa nama tokko. Oromoo fuuldura dhaabbachaa jirtu ree doktor immoo maal nuun jette waa'ee viidiyoo kanaarra. Kontekstii waan kana hubachuutu sirra jira. Abiyyi yeroo sana of course Oromoo bakka bu'ee dhadeeme bilisiginnaan hin ture yeroo sana. Oppiidiyoo TPLF ANDM kan Amaaraa fi kan warra Dabuubiitti ture. So jaarmaya Oppiidiyoon hattuu hataatu iyyuu malee dhiiga Oromoo harkarraa qabaatu iyyuu malee jijjiirama nu barbaachisaa jettee as baateetti. So Oromoo bakka bu'eera kan hin deemne kun gaaffii maalii qaba. Oromummaan Abiyyi garuu suuta dhahataan waggaa lama booda gara naftummaatti jijjiirame. Namni immoo namni haala irratti hundaa'ee yeroo irratti hundaa'ee jijjiirama. So Abiyyi kanaan dura gaafa deeme waa'ee Oromummaa Abiyyi hin dubbanne akka Oromootti jaarmaa Oromoo irraa ba'eera deeme achi. Oromummaa Abiyyi garuu Oromummaa jechuun fiiliingiidha eenyummaadha. Abiyyi fiiliingiinsaa eenyummaansaa sabboonummaansaa kana fakkaata sana fakkaatan jenneen wanti hin jedhe hiikaan bee laawuzii Oromoo dabbaarii Oromoos ta'uu danda'anni akkas turees obviously. So isa kanadha kan hin jedhe malee waa'een Oromummaa isaatii waa'een sabboonummaa isaatii waan hin kaasin jiru achirratti. Bakka sanaanni dhabamuun Oromoo achii dhabamsiisu ta'a. Oromummaan adda adda bara. Oromoof Oromummaan adda adda. Namni dhiigaan Oromoo hin taane Oromummaa qabaachuu danda'a. Namni dhiigaan Oromoo ta'ee Oromummaa dhabuu danda'a. Namoonni Oromoo hin taane kan sabboontota Oromootti heerumanii Oromummaan isaanii kan koof kan caalame kan jirani. So Oromoo immoo ta'anii kan Oromoo gurguraa jiran kan Oromoo ajjeesaa jiran amma hin jirani. Kanuma akka Abiyyiifaa jechuudha. So kanaaf kan hin dubbadde Oromoo bakka bu'ee deeme jechuun Oromummaadhaa jechaan jiru. Dhiigaan Oromoo hin ta'in warra biyya alaa faranjoota ta'anii kan Oromoo hojjetanii akka Tasfaa'ee Gabra'aa fa'aa Ertiraa keessaa akkasumas immoo Turuumaan
nama Truman jira warakasi lokofa edujira makada daudandenya warat igan oromon tengaru oromumadaf ojetan oromof ojetan video kada demo sita wacita do mumichum stira do olana rawanjuruf biye kana fwanto ummata kana fwanto ummata oromos wambas nuchala akanni beku abdin qaba amantan qaba mumichi ministera ummata oromotif nuchala wan ummata kana basu gara fula durati sojjechu akadan dawnu jette kana wop kun wan ugatre wan tan yero san dubachatu rakase wan tan yero san dubachatu akka jarra barakku da jaffa ke akati oromon baballachatu akati oromon of ijare lolature oromo akstina lu qamnade kun dogogora wanta abi yero san dubate at least want ni oromon akka in public want ni dubate wanti oromo fintane heddu inturre dal qabarti duwa yero bahir darin deme elito ta yokanmo ya amara liqan yero hadu asusisu deme sabbonum man oromo qabso oromo safara ke setan bisejede yero sanarra kane namche kana flagi gone so oromo protesting yero ge gefamato le ke setti one way or another masterota sani yokanmo warra isanin unfat warra tipi left sanin unfat isanin okatani ergano ergutura nabifan lamma fan erga ergutran okatani so erga san ergan kan oromo protest daf tigargaramo dirqamature bu abu saniro yero samti so assessment in Kenya ilalchi yero sanature namon kun oromo wa bu abu su kanjidura inni yummo transitionally yero gababa daf transition jechu yero gababa ke gapi tujur gapi sana ke setti hundumtu walit ufe haga wal qinde yesutti jerku role we to qatrotu lendo role management transitional management yokani mo hoggansa jijirama samboda hoggansa jijirama sun gafada abatu angon flanno matarattu ndae etu fojetu achiratu ndof neti kanuti kan ana kasjede fi jechu la ayye doctor eddu galatomi ega difa mana gode wan kana kese de debe wanten siga faddu fi yero baye wanet ha software kan namoni baye nasani yeroti yero namoni mumurani mumurani tikargara mantu jir kana waluma galata kate debi latu sirra afanke ra kadagani fi barakubla mafku da sadde kesa anis isato kontore kamara chature doctor abiyi fi namni marate wanjitu natin pakkatu champagne yu bare ramon garubi yedu wanan gafilensi gaggafaddu gafidu fa ko timent wan social media farattargu wanati kanan dro dubbat rattan si gafadda naof kalch activistoni biyadattan ango wan abdanif acces debitani jera kanan ratti bobba ujel qabdaniran baratu gingilcha dawa toto abdagge fatata kenya saganta kenya gingilcha marsa ku sadafa gu yahra isini furadedu fe asum rattingolomne kutala mafantor bawolitti debina iga akuma betan ayonni kenya gafito ko yoga fatan tullu abbasena salgansa marsanina wa debisu ala kanan doctor enokis saganta kenya gu yahra nurra ere sawantevi bakkal matta damure torban sinif qabanne dubna saganta kenya ko bekamu sponsor gochun wagala manka da kanu cina da abacha jiru gobana and the associate gudda isingalate penna gorsa sera barbaddu dimma sera kabtu mutanno gabbata wogota kuda sagali olive horannen oggas dajajullu gammachun kenya guddada gobana and associate bala konkolata bala tiyara imma yakka imma immigrationi imma mati dabalate immota sera kamurati tajajilani kennina wajir kenya ni mummen St Paul Minnesota da tesson 2147 University Avenue West Suite 117 St Paul Minnesota wajir kenya sedeme Valentine 15720 Brixham Hill Avenue, Suite 300, Charlotte, North Carolina, 28277 Jurutis Kota. Tajajla sinif kennuf opida. Tajajla siranut kennuf mamilton Kenya ragada. Lakof sibilbila 1888 Gobana 5. Yokanamo 1888 462-3625
gobana inda associate dimma seyra yo qabatan gorsa seyra kam yo barbadan gobana inda associate mutanno wagga ko sagali ol qaba balati yara balakon kulata dimma mati dimma immigration la cops bil bila gobana inda associate tok sadde gobana 5 yo kis tok sadde afur jaala masodomi jaadi dimension gobana inda associate kaw gola sponsor ne kenya kabaja lamma fan samuel brano warigun hey warigun onarra mana bitachuuf yokan gurguruuf yaada qabdu yokan mana bituun bu argachuu ni barbaaddu yo yero jalqabaaf kan bitattanis ta'e yokan manuma qabdan gara guddaat yokan xiqqaatti jijjirrachuu feetan gartuun samuel birhaanu integrity reality singargaaruu danda'u lakkoofsa bilbilaa 7 4 4 8 3 bilbiluun qunnamuu dandeessu samuel birhaanu integrity reality Samuel Brano mutanno manabitu gurguru wagga heddu qaba magala Minneapolis St Paul Minnesota kesa bakkafeten jiratani manabitu yo barbaddan gorso yo barbadda wato kitini patina Samuel Branus ilma kesani avan kesani tajajila argatu lakobs bilbila Samuel Brano torba ja asadi torba afur afur sadetami sadi jatami lama sponsor kenya lamman kesam baye singalate fanna kanen saganta kayin sponsor gotani daldala ke san besifachu barbaddani nuqunama sinin jenna saganta torbanin aga wolde bnut nega nu jiradda